Himboina. Himboina. Hiree Oromoof jecha warra of wareeganii riqicha daandii haqaa warra nuuf akeekanii daandii haqaa irratti warra dhiiga lolaasan kanneen ofii kufanii irbuu sabaaf galaasan guca qabsoo hadhaatiif yoo ta'anis irbaata lafeen isaanii boba'ee kan jiruuf ifa laata. Himboina. Jireenya yeroo takkaa dachii irra jiraadhu addunyaa hidhuu tanaa fi waadaa lammii koo nyaadhu kan jedhee saba isaatii fi lubbuu takkitti kenne aarsaa isaatu xiqqaata gaaf du'e jennee boonne. Lammii isaa jiraachisuu fi jabaan jiruu isaa dhabe caba lammii isaa yaaluuf kan ofii kufee cabe. Goonni cabee bututee dhiiga isaa nuuf lolaase foon isaa rasaasaan waddee lubbuu isaa nuuf galaase. Boqatee dirraan ciisee haa fudhatu boqonnaa nutoo yoom jiraataanee isaan ni du'e jenna. Akkami gootaa boonna warri jabaa filataa baraan tola gabbarru jirra ofiin jenna malee nutuu du'aarra hin jirru. Goota boqatee boonnee maaf dhorgina boqonnaa booyuu yoo barbaachise jiraa gumaa baafachuu hin dandeenyeef booyuu qabna. Kanaafuu Oromoo koo du'e jedhaa hin boonnu goota haqaaf boolla bu'ee koottaamee ofiif boonnaa nutuu dhaabbiti du'e.